Na biratti weellisaa beekamaa tokkotu argama. Isa waliin turtii kan goonu ta'a. Nu waliin turaa isiniin jenna. Mee jalqaba daawwattoonni gaa uummanni Itoophiyaa hundinuu si beekanii ayyaana sabaaf sablammootaa kanarratti argamuu keetiif jalqaba maal si dhaga'ama? Gammachuu guddoon na dhaga'ama. Akka reef dhaladheetti nutti dhaga'ama beekta. Akkana tokko ta'anii waliin mul'achuun, waliin gammachuun, waliin dabarsuun aadaa kan hin beekne tokko daawwatee wal daawwatanii wal ilaalanii quufa waliiti, quufa ijaati, quufa qalbiiti, quufa onneeti beekta. An akka nama dhuunfaatti si wajjin wal qunnamuu guyyaaf hedduun gammada. Daawwattoonni televezyiinii Harariitis yoo televezyiinii keenyaan si ilaalan hedduu gammadan jeeti yaada. Mee jalqaba sagalee kee kiloolee bareedaa saniin daawwattoota keenya gammachiisi. Kana jeega. Waa'ee Harar si gaafadhu ni beektaa? Harar akkamiin beekta mee? Harargee cufan hin beeka. Cufa hin beeka cufa. Diree Dhawaas jettu, baha Harargees, lixa Harargees cufa hin beeka. Waan ofiitii bar aduun baha baatee lixa bulti beekta. Ituu kaaba bulte silaa yoona hin jiru beekta. Kanaafuu waan ofii namni hin beekne immoo gaa nama oomiti. Kanaafuu akkasitti hin beeka. Walitti hidhamiinsi isin siif Dirree Dhawaan qabdan maali? Iccitii san baruu barbaadeeti. Ani jalqaba haati warraati jalqaba Dirree Dhawaarraan fuudhe, ilma guddaa takkan qaba. Horadhe akkas bultiis achumaan qabadhe. Waa'ee dhuunfaa keetiin si gaafadha. Weellee irratti yeroo baay'ee weellee haaree qabattee dhufaa hin jirtu. Weelleen kee kan dura ati sirbite illee garuu jaarraa meeqa jiraachuu danda'anii waa'ee dandeettii keetii fi waa'ee weellee keetii naa himime, eenyu si qopheessa, dandeettii kana eessaa dhufu? Anuma qopheessa. Aadaadhuma tiyyan qopheessa. Kanuma saba tiyyaati, kan uummata tiyyaa tiyya waan ta'eef tiyya qopheessuun nan cinqu beekta. Bilcheessitee dhiyeessuun sin cinqu. Ammoo wallee haaraa fiduu fi yeroon isaa yeroo itti waan gaarii dalagdee dhiyeessitu jira. Waan gaarii dhaleessitee dhiyeessuu qabda. Kana kanarratti xiqqoo nama tursuu danda'a. Kanaafuu homaa miti, amma yeroo dhiyootti wanni haaraanis ba'uu jira. Kilipii adda addaas galakkisuu jirra. Kanaafuu amma wanni haaraa bara haaraatti dhiyeessuuf qophiirra hin jira. Sirba tokko, sirba yoomaa yoomaa jedhu, gaafa sirba san weellistu Itoophiyaa fi Eertiraan lolarra turan, waraarra turan. Waa'ee sirba sanii naa himime, akkamii qopheessite, gaafa san simannaan hawaasni sirba saniif si godhe maal fakkaata? Walleen sun bari wallee goota faarsu, ka biyya faarsu, ka teessoo biyya keetii faarsu, uumaa kee faarsu. Hammeenya hin qabu beekta. Ammallee gaafa Eertiraa fi Itoophiyaa waliin dhufte kana walleen sun numa jira. Waan guyyuu jiraatu dalaguu qabna beekta. Waan al takka mul'atee yeroo tokkicha baduu miti. Kanaafuu sana qopheessuun sin cinqu beekta. Waan uummanni kiyya jaallatu, waan uummanni kiyya maal fedha jedhee ilaalee qayyabadhee hunda'u dhiyeessuun dirqama tiyya waan ta'eef, uummata tiyyaaf daawwitiidha nuti, uummanni keenya immoo nuuf daawwitii waan ta'eef akkasitti wal keessa deemuu jira.